Rakkoolee hawaasummaa fi dinagdee biyyaa hiikuuf seera irratti xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabu ogeessi seeraa obbo Gazzuu Daggafaa ibsaniiru. Rakkoolee odeeffannoo sobaan wal qabatanii jiran furuuf seeraa fooyyessuun barbaachisaa yoo ta'es seera haaraa baasuun akka danda'amu dubbataniiru. Sahaay Zoodee. Seerri bu'uura waan hundumaati. Namni kamiyyuu seeraa olii miti. Biyyi tokko biyya ta'uuf seera ittiin bulmaata mataa ishee qabaachuuf bu'uurma seerota sanaan biyya gaggeessutu irra jiraata. Yeroo tokko tokko immoo haalli itti seeronni ba'anii fi itti hojiirra oolfaman gargar ta'uu danda'a. Seera biyya tokkoo immoo akka hojiirra oolu kan godhu qaama mootummaa dabalatee lammiilee biyya sanaa hundi dirqama akka qabu beekamaadha. Siyaasa keessatti gaafa waldhabdeen uumamu yeroo itti seerri jaallatullee ni mul'ata. Sun garuu gama seera hojiirra oolchuutiin sirrii akka hin taane dubbatama. Gaaffii hawaasummaa fi dinagdee uummataa hiikuuf seerri amma jiru deebii kennuu yoo dadhabe seera fooyyessuun dirqama ta'uu danda'a. Abbaa langaa federaalaa kan ta'an obbo Gazzuu Daggafaa akka jedhanitti seerri kan fooyya'u rakkoo hawaasummaa irratti hundaa'eetii jedhu. Seerri meeshaa rakkoo hawaasaa ittiin to'atan keessaa isa tokkodha jennee jirra. Malee isa dhumaatii isa qofatu jira kan jedhu miti. Sooshaal kontirooliidha. Sooshaal kontiroolii jechuun rakkoo hawaasummaa, rakkoo ikoonoomii, rakkoo adda addaa jiru seeraan hiikta yeroo tokko tokko. Yeroo tokko tokko immoo iyyuu wantoonni amma raawwataman seera amma jiruun kan hin to'atamne ta'u. Yeroo isa seera fooyyessuun dirqama ta'aa jechuudha. Haararree baasuun hin danda'amne. Yeroo ammaa addunyaa kamuu keessa oduu sobaa miidiyaa hawaasummaa irratti tamsaasuun walitti bu'iinsi sabaa uummata jedhutti akka uumamu taasisaa akka jiru ifaadha kan jedhan obbo Gazzuu Daggafaa. Fooyya'insa seeraa ilaalchisee miidiyaa hawaasummaa akka fakkeenyatti ilaaluun ni danda'amaa jedhu. Namni sababa tokko malee oduu sobaa ta'uu osoo beeku, odeeffannoo sobaa ta'uu osoo beeku, osoo beeku qofa miti. Sanirra darbee beeku osoo qabuutis qulqulleeffachuu osoo danda'u carraa qulqulleeffachuu haala irra jiruurraa ka'ee qulqulleeffachuu carraa qulqulleeffachuu osoo qabu ta'e jedhee. Oduu sobaa odeeffannoo sobaa namni tamsaasu seeraan adabamaadha. Haga waggaa tokko adabamaadha. Odeeffannoo sobaa tamsaasu kun adabbii qarshii 1,000 ga'uu adabama qarshiidhaan. Kun adabbii tokko jechaadha. Kanaaf haala isa gituun miidhaa inni dhaqqabsiisuun rakkoon addaa hoo dhufe seera haaraa baasuun seera jirummoo haqanii fooyyessuun kan jiru jechuudha. Yeroo seerri akka bahu sooshaal miidiyaan biyya kana keessatti badaa babal'ataa miti. Bara 1996 dhiyoodha. Garuu hagas mara miti. Hagas bal'aa miti jechuudha. Kanaaf yeroo sanitti haga rakkoo yeroo san jiru gituun seerri bahee jira.